Hamza wajji haasofna. Amma seensa Ayya. kan nu ta'uuf seensa kan nu ta'uufi ta dura assalaamu alaikum. Ayya. Waalaikum salaam. Nagaa. Tali tali. Hamza Abashi soomana meeqa jira? An soomana lakkaa'u bar. Siin gaafadhe na deebise afaan irratti. Ani wayi lakkaa'u duubaan gisee boruu ida jaalin seyduma raqeetumaan salaateetuma ofirraa deebi'an. Hamza soomana meeqa soomane irra? Guys comment hin godhina. Nam takka comment hin godhina. Comment hin godhina rabbi sodaadha. Waa siimu Ah. an gisee soomanne seenu jira jaanii kasiif dura haa guyyaa 15 takka boru hajaan san hunda qufan qaban hin lakkaa'awan. Okay, amma akka amma soomana meeqa soomanne nuti? Amma laal gizeeniif boru amma boru soomana jaaniituma arrumaan hidhadhaan galgaluma kana kabaru soomanaa kana. Okay, soomana hanga soomanne Gizee beektu? idaa gizee idaatis miidiyuma irratti hin harka boruu ida jennaan bakka borumti salaatee fureetumaan firraa dhaqee salaateetuma deebi'a lakkaawwate yeroo hojii. Hamza soomana hanga soomanne hin beektu? Way ajaa'ibni nama dhufe aboo gizeeniif hin lakkaa'uu siin jechu jiru sana maal No, maal si gaaffii kana godhe. deebisa laal Hamza asirraa immoo waa fudhannaa seensa gaaffii dhaggeetti fufuu deemna gaaffii hedduu sirraa qabna baazawii akka sabaatti akka Oromootti keessattuu akka nama afaan kana waliin dubbatutti gaaffii na si gaafadhe islaamonni addunyaarra jiran soomana meeqa soomanan arraa wajjin. Way ajaa'ibni anuma qabee. Qoo himuu dirqama moo maali? Yoon Ee akka dirqama. bira si deebisan ta'u. Laa dirqama lakkee guyyuma erga nyaanaa himtaa yoon beekne hin beeku jettee bira kutta. Rekoordi yaade. Hayyee 22 hayyee. 21 soomannee sobdee jirta dhabde kanallee. Hayyee eksi godhadhu. Yaa eksi Hamzaa Ibrahim Hamzaa Eksi Habashiin godhadhu kaani ani duraanii sii mee baran. Ati akka sittiin himu jiraa na dhaga'u diddeemi. Qabadhu ati kafeetan. Hayyee ta biraatiin gaafadhu. Yoo deebisaa Hayyee. sirrii argatte mirga keeti sanii. Yaa okay okay soomana 21 soomanne nuti inni 22 jee asirraa si waa Hayyee. baruu jee yaada dhabde kanallee. Tarii warri Itoophiyaa jijjiirta akka ta'u mala beeku. Inni dura itti Ani lakka ani Hamza lakkaa'u ani gaaffii lakkaa'u ani lakkaa'u okay salaataan Hamza gaaffii dhaqeetumaan lammaffaa. salaataa taajudaan numaan deema rabbiin lakkaa'u malee ani lakkaa'u dhiiroo hiyyan itti Okay uffadhu Hamza ati. gaaffii lammaffaa. Hamza maal jennee si yaamna munashidiidha moo aartistiidha moo ustaaziidha moo sheekiidha moo aktivistiidha moo maali ati? Hamza Biraati. Ayiwaa gaaffii bareedduudha. Ani waan kana hundaa miti ani munashidaa miti ani ustaazaa miti ani sheekaa miti ani ulul albaab naan jedhan yookiin Maal ammoo jette? iskoolar Dhiifama? Ha? la afaan wantaanin sii mana dhaggeeffadhu afaan sadiin Ayyee. an akkatti na yaamtu. Takkaffaa afaan Arabaatiin siim. Ulul albaab jeeme. Ulul albaab. Aywa. Okay. Tokko jee kun. Kalammadaa iskoolar naan jaan. Schooler. Iskoolar. Okay, Oromanya? Ka Oromoffatti hayyuu yookiin ammoo beekaa. Oh, okay. Achuma naa dhaabbatu takka. One minute. Ayyee. Naa kan jawal sana takka. Ayyee. Yeroo takka suma naaf saawunti keessanuu. YouTube dhageessite. Ayyee YouTube keessa dafa dafa dafa. Waan ajaa'ibaan isin kan takka. YouTube dhageessi. Okay. Achuma naa dhaabbadhu. Badhaasaan dhagee. Eh, badhaasaan dhagoof deemaabs. Dhageessee boo waan hin ta'e waan ittiin hayyaaman. Ani deeggaraa keeti waan ta'echa ani karaa biraa sanii xiqqishan dhaga'u beekta. Waan karaa keetirraa dhufu qofaan hedduu dhaga'an. Khalaas ayyee akka ittiin hayyaaman waa sadii lafa kaayee fi kaafaan arabaa beeku ulul albaabaa naan jehuun jeen. Ayyee, hoggu takka dura Nashiidaa dhaabbadhu. ustaaz sheekha osoo hin taane. Ka Ingilish beeku iskoolaraa naan juun jeen iskoolar Hamza naan juu. Kana kana kun ammoo Ah, okay. hayyuu Hamza naan Eh, juu afaan Oromootiin. Ulul albaab. Hamza Ibrahim, ati dhalataa eessaati? Way ajaa'ibni nama qabee dhalataa Harargeeti. Eessa jiraatta amma? Magaalaa guddittii Itiyoophiyaa Addis Ababaan jiraadha. Addis Ababaa moo Finfinnee? Addis Ababa. Finfinnee kaartaa gubbaan jirtu tanuma leegaalaayiziin siimu waamta leegaaliin siiman. Leegaalaayiz waan ta'een siyaasa waan piroofeshinaal adeero waan. Okay. Eh, I'm professional person bro. Hamza dhiifama yeroo takka bakka maqaatti si deebisa ibsa maqaa keetii. Ustaaziidha moo sheekiidha moo munashidiidha moo aktiif jechuun maali ati hojiin tante ogummaa kan qabaa? Aboo gurbaan sheekaa miti ustaazii miti yaaboo munashidii miti yaa obboleessoo. Tayyib. Ajaa'ibe. Aboo ani ulul albaabi takkaffaa lammaffaa irratti scholar sadaffaa irratti hayyuu naan jedhan beektota Oromoo keessaa tokko jechuudha. Okay. Hamza wanni ati jechuun ati nashidaa naashidaa balaa isaan maali maqaan waan sanii dhiifama. Hamza maqaa waan Inni sanii. baasan hawaasni Allaan naashida ustaazii beekaa. ustaaziyyee ustaazii naan jechuun hayyama dhiira Qoy oguta oguta Hamza. Dhaggeeffadhu boo dabbaal. Ah, Ustaaziyyee ustaazii naan jechuu hin fedhuun siin jee. Ayyee. Way ajaa'iba. Dhadha Okay, qeebale tana. Okay, maali maqaa si barreessaa guys. Naashidaa ati naashidaa ni qabdaa Hamza? Naashidaa mataa keetii ni qabdaa? Nashiidaa. Naashidaan qabu. Naashidaa waan finci waan nama fincilatti hin beeka naashidaan qabu. No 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 dhiifama sorry. Naashidaa. Maali maqaa waan sanii? Nashiidaa. Tolfadhu Nashiidaa. yoo Hamza wajjin haasawaa jette protokoola kee haasawaa tolfadhu. Yaa Habiibumsaa. okay ayyee. Ah sorry. Maqaa siin beeku wallahi rabbi nashaida. Nashiidaa. Nashiidaa. Waan ati na gaafatte tana anis hin beeku. Waan ati na gaafatte tana anis hin beeku. Okay, abar deebisutu jira nama sirreesseera. Nashiidaa. Nashiidaa. Eeywa nashiidaa tana niin qaba nashiidaa jechuuni. Ah. Faarfannaa jechuudha gizee afaan Oromoo jijjiiranii faarfannaa niin qaba faarfannaa biyyaatiin qaba. Faarfannaa biyya hoggaattu mee ibsi kam? Laal afaan Araban nashiidal waxanii jaamti. Isiisaniin qaba faarfannaa biyyaa ta biyya faarsan. Okay, ayyee. Isin san teeti? Eetiyyee. Mee walaloo si yeroo takkanaa jedhu. Dhufne kana karaa nuti faana. Mataan siyyaa. Ana Habashi, ana Ethiopi, is'alu abi wa jaddi ana Ethiopi. Ine Habashi, ine Habashi, طيق innas ine Ethiopi. Kuno, Aha, hiikkaan si afaan Oromootti? Afaan Oromoo yoon si jijjiire, ani Ethiopiyaadha. Wal bira manne. Akkasuma ani Habashaadhaasi. Okay, Eh? ayyee. Jaddi akaakoo keetii fi akaakayyuu kee gaafadhu ani Itoophiyaadha ani Habashiidha jechuudha. Hayyee. Yeroo takka namni 450 as jirtan kun akkanuma naa obsaa waan takkaan isin dhageessisa. Sanii booda Hamzaadhaaf gaafii qabna ammallee hundi keessan akkasuma na eeggadha takka. Iskiriina irratti waa qoy uummata waa agarsiisa Hamzaa takka dhiifama. Iskiriina kiyya gubbatti. Garsi garsiisi garsiisi garsiisi. Ayyee yeroo takka hundi keessan kaameraan duba deebisaa. Yeroo takka na obsaa. Miti achi booda fidadhu. Dura tiyya silaa agarsiiste bareedaa jettu ofirraa. Qoy qoy qoy. Dhiifama guutuusaa qoya. Kanan beeku yoo ni gaafachuu deemu biyya Qoy kanaan. qoy qoy. Ayyoo. Qoy. Ayyee ogu takka asumarratti ammallee isin garsiisa ammas ta biraa dhiifama warri asirra jirtan naa obsaa yeroo takka. Garsi garsi rakkoon qabu waan naan wal qabatu miti baay'ee waa garsiisa. Qoya ogu takka naa obsaa. Ayyee kanaas ni ilaalla. في رمضان نزيد التنظيف ونضاعف التعقيم بس إذا لقت الجراثيم طريقها Iskiif hin godhin iskiif hin godhin beeksisa dhiis. Qoy qoy. Iskiif hin godhin haadhumu. Eeyyuwa haadhumu dhiis dhiis hin jarjarin تستخدم ديتول بانتظام hin jarjarin. تنظم أقل Eeyyuwa haadhumu dhiis. Qoy beeksisaa kun qoy. Beeksisa kanarra ni hin jeefuma haa dhumu wayi. Sabna mana dhaga'u gurbaa. Ari hundi deemu wallahi billahi. Laala kanas. أنا هبشي أنا هبشي اسألوا أبي وجدي أنا إثيوبي إني هبشي إني هبشي طيق أباتنا إني إثيوبي أنا هبشي أنا هبشي اسألوا أبي وجدي أنا إثيوبي إني هبشي إني هبشي Okay, Hamza ani gaa dhiifama. Waan si gaafadhu Hayyee. dura irratti akka dhagaa turtanii dhiifama na bira oowwaa jira. Jalqaba waan isin dhageessise hundi keessan dhageessan na fakkaata. Na kan hundufa. Qoy Hamza guuta kanatti oowwe dhiifama. Hayyee. Abshir abshir. Biyya qabbanaa jira nuti mukayyafan banannu. Namaan namatti rafu jira silaa mukayyafatti hin banaa. Jannata addunyaa gubbaa jira hayyee toof yaa. Okay, dhageeffadhu. Jalqaba irratti afaan thank you brother. Afaan Yamaniitiin dhageeffanne afaan Arabaatiin. Ana Yamanii, ana Yamanii, isaaluu abii wajaddi, ana Yamanii jedha wantichi. Maal jechuu barbaadeeti afaan Oromootti gaafa isiniin warri afaan Arabaa hin beekne kan biyya Faranjii faan jirtanii ani Yamaniidha, ani Yamaniidha. Abbaa kiyyaa fi abbaa abbaa kiyyaallee yoo gaafatte ani Yamaniidha ka jedhudha. Kabajamtoota hordoftoota keenya warri asirra jirtan akkuma as gubbatti agartan yoo xiqqaate viidiyoon kuni waggaa 11n dura onlaayinii gubbaarra kan ooledha. Dhiifama በሶሻል ሚዲያ ማለት ህጥላ ሁሉም በፎቅነት Labsi labsi rakkoo qabu labsi hin sodaatin. Waggaan 11 meeqa afaan Amaaraatiin dhiifama? 11 ዓመት ባለፈው በፊት ያለበት የኢትዮጵያ በ11 አመት በዩቱብ ማለት በኦልቦቹ ማለት Itti oofi haa kan keetumaa godhe hayyee rakkoo yaa qabu okay amaaranyas. Amata 11n dura YouTube irra bahee jira jechuudha sirbichi kuni. Amaaranyas keetuma godhe. Yaa Hamza, Yamanis irraa horroje moo ati Yaman irraa horroje? Maal jechuudha Yamaniin beekaa boo adeeroo hoyye woy gurbaan maal ta'e hoo? Qoy gaafii takkaan si gaafadha akka islaamaatti gaafii kan uummata kanarra deebifta. Hayyee. Yeroo takka naaf akkasumatti. Gaafii na gaafatee gaafii namni deebii hirkate rakkoo qabu gaafadhu ati. Asumaa fi nayyama gaafachuu. Obsa hayyee. Qoy akkasumatti kutakka. Hundi keessan dhageeffadha hanga dhumaatti. أسرع تطبيق ترجمة رأيته في حياتي. Qoyaa beeksisa haa كما dhumu. أنه من السهل جدا للاستخدام. Skip godhe kophaa kun kasharriiti beeksisni. Skip godhe. Qoyaa itti naabsi. Laala gara keenya viidiyoo. Qacalloon laalaa jira keenya muuziqaa waa hunda. Mee qacalloon laalaa waan kana tinki godhame. Ana adda isinii baasa yoon beekne isin. Na adda isinii baasa qacalloon dhageeffadha. Dhageeffadha sirriitti. Okay, ana Yamanii. Irra qabiiti dafi irra qabiiti dafi obsa irra qabi dafi intiroo irra dhaqi intiroo tiyyarra intiroo tana dhageeffattan. Qoy gaa guutaa kanaabsi. Okay, guutaa kanaabsi. Laa yoo ati diddee fi uummata adda baasaa beeka. Hayyee ati ati keetti nama guutaa kaameraa kana. Egaa kiyyarra dhaqi dafi hayyee akka wal fakkaattu jarrummaan Ameerikaan dafi dhaqi deemne. Walmaddi goona jawwaala kan kenni qabdaa miti namaneti. Hayyee. Okay. Kaameraa kan deebisi. Okay hayyee. Okay bareeda. Yaada bareeda dhaabbadha akkasumatti. Dhaabbadha akkasumatti. Akkasuma dhaabbadha. Wanti kee jiraan nan badee. Qoy qoy ni jirti qoy banuu dandeessu. Illee ni qoy. Bane daf laala Oromoo sun hundi keessan ragaa baatan akkanumatti. Taariika sana Yoo isin wanni hima. nan dalagee fi ta gurbaa kanaa muuziqaanillee Qoy waan qoy Oromoo wal waa fakkaatan agarsiisa. gaafatanii obsa. Hamzaa guutaa kan lallabin Hamzaa lallabin waggaa 4 jara keenya laal 4 year. Aboo waggaa afurtamuu haa taatu kaana deere waan kiyyarraa naasoo jiraatu ta biraa Bani kan kee Hamzaa. qabu barfan. Okay. Obsi fa. Hayyee. Naaf Obsa, akkasumatti hundi hayyee. keessanuu laala. Haaya. Obsi Kaamera kan gabaan si deebisi. geessa. Deebisee bari hin gartu. Hayyee. Haaya. Amma eessa kuttee eessa kuttee. Ayya. Okay. Akka gootu dabbaal. Ah. Jalqaba laal duraati jalqaba isii jechuun bani. Gizee Ayyee. inni dubbachuu kan irra qabi. Gizee inni dubbachuu Okay, kan. dhaggeeffadha ayyee dhaggeeffadha. Anis Okay. Okay. anis jalqaba dubbii isii fi diideetiin booda gizee isin dubbachuu kan Ayyeen irra qaba. dubbatin ayyee Oromoo naa murteessi. Itti oofe ayyee muutiin Irra godhu qabi dhaadaf. irra qabi kee. Dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha. Osoo hin dubbanne. Eeywa itti galakkisi Hamza amma kee osoo hin dubbanne itti galakkisi. Dhageeffadha. Ka'umsa muuziqaa bichaa Itti dhageeffadha. galakkisi. Ayyee. Ayyee. Okay jara keenya tokko kana qabattan. Wanni haa murteessu uummata muuziqaan teenya intiroon os dubbii nuti dubbannu dura wal Yaa fakkaatu yeedaloon wala daddama adda nu baasa. Warri adda baasaa muuziqaa ayyee. kaafadha. Wala Ammallee adda warri tokko. Qoy gaaguta Hamza eh, Hamza qoy Hamza obs qoy. obs obs. Anis ni dubbadha kaase qofaa miti bar. Ayyee. Ati ati teetiraa dubbadhu na dhagaye ati teetiraa dubbadhu anti yerraa hin dubbadhu. Okay ayyee. Badhaasa murteessaa Ayyee. muraati tokko tokko dubbadha. Intiroon dubbii haasawa duraa tayyaa fi ta'e inni muraa fidees ta dabbaal fidees taniin gartee an fidees muraadii fi badhoon takka moo walad dibbeen teenya guututti. Badhaasa Haqa hima dubbadhu. ammaas. Laal. Daf. Eh. Dibbeeni dibbee walad. Hayyee achuma dhaabbadhu. Jechi immoo Badhaasa achuma dhaabbadhu. Alhamdulillah. Dhaabuu Badhaasa ayyee achuma dhaabbadhu. Muraati muraada itti yoo maal dhageesse? Tokkummaa dhageesse moo walad dubbadhu? Gitaarri dhuga gitaarri walatti dibbee Achuma dhaabbadhu dibbee muraadii. jechuun Okay. gitaarri. Alhamdulillah achuma Achuma dhaabbadhu. dhaabbadhu. Alhamdulillah ragaa Intala bira baadiyyaa. warri Qoy muti. intala baadiyyaa. Nama biraatti daanama hokkami? Eh tidi qoy tidi namni guutuu naa dubbatu qoy. Intala baadiyyaa fuuf. Eh haa dibbee wal dhabu irratti haa walii galanii. Intala baadiyyaatti fuuf. Intala Xiqqoo baadiyyaatti fuuf xiqqoo ayyee. like xiqqoon physically wal fakkaata xiqqoo. Wal fakkaata tokkoo fi lama achuma dhaabbadhu. No, Idris. obs, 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 obs. Akkuma Kiyya jira irraa gabaabsine karaa ni dibbee gabaabsine Hamza. dhageeffadha. Waan balqaa Kiyya balii gabaabsine. dibbee dhageeffadha boo. Kiyya dubbee warri mooluda akkanattum. Kuni muuziqaa, piyaanoodha. Eessaa wal Hamza fakkaata intala baadiyyaa. Hamza Obsi ibsuun haa. barbaannu. Uummata Obsi namaan dhageessifnee qaba intala saanii wayi baadiyyaa nama takkaa fi dhaabaa lama miti dhiisi. dhaaphu haa. Takkaa fi lama Carraa bakka. isiniif deebisaa qoyaa namni namni yaadatti haa Eh takkaa kannatu. fi lama Eega Hamza. akkas haa yaayi. Hamza no Wayi Hamza dura Yookaan jarjarin amma kaatu. takkaa fi lama. Ati hin jarjarini boo dabbaal hin jarjarin kaati maa badu. Hamzaa fi Ayyee. dabbalumsa Hamzaa fi dabbalumsa yeroo Eeha. takka. Okay. Idris Namni haa amma dubbatu wanni maa kun baara wal iddaati. fakkaatti. Ayyee Idris Idris. dubbadhu Namni atis kun ayyee. yaadaa kannatu qoyaa. Idris dubbadhu. Hamza Idris wanni Muraadii isin qoy jala atis. jiru kunis Qoy harka isin eeggataa jira tokko tokko walii galchaa. Ayyee Haa warri ta'e. dura warri gasirra jiru muutii amma faraqaan Idris Idris dubbadhu Idris atis wanni Idris ayyee. kun wal dubbadhu. fakkaata ka'umsi wannaa lamaan kanaa. Kaa'umsa irratti wal hin fakkaatu garuu dibbeen isaa wanni isaa Okay achuma dhaabbadhu Hamzaadha. Idris. Alaafadhu Achuma wal dhaabbadhu. fakkaatu Tokko ayyee. miti mee achuma Sadi lama dhaabbadhu. gooli sadi lama ayyee biiftuu. Qoy oguta sadi Biiftuu lama. gara biimi wal fakkaatti sadi lama wanti. Okay biiftuu itti fufi. Walakkaa irratti wal fakkaatti. Idris Walakkaa achuma irratti naabsi. Walakkaa dhiisi ati Idris ka'umsarra achuma jira naabsi nutu no. ichi hin Idris geenye achuma obsi. naabsi. Laal fakkaatan fakkaatu qof naabsi. Ayyee biiftuu. Laal wanti Ah. dibbeen isaadha wal addaa garuu kilaasii Achuma Dhaabi dhaabbadhu sumatti bakka garuu dhiisi addummaa garuu qofa dhiisi sirra bakka barbaada. waladduma Achuma qofa garuu dhaabbadhu. dhiisi ayyee Achuma kaan dhaabbadhu. itti dhufu. Okay Goolii injinar. afur takka ayyee Injinar. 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 Ayyee. Ayyee wal fakkaata wal fakkaata Intiroon teenya dhaggeeffadhu. taate dhageesse tuni dubbiin duratti jirtu wal fakkaatti moo waladdi? Wal fakkaatti. Wal Eeywa lamaa fi fakkaatti? meeqa? Lama shan Sabab jechuudha lama shan. Ayyee ayyee Si Hamzaan nu moo'eetiin moo'e. jira jechuudha. Okay Dhumanne. Hamzaan nu moo'e dubbitti haaseennu. Okay dubbitti haaseennu. Ayyee bakka dubbiseeni Hamzaan nu moo'e dubbitti taka haaseennu. isaatti oofe ayyee. Okay Warri calli wal fakkaate jeesnu maal calli beekee gaamma deebiseetiin olii. mirkaneessaaf. Os os os. Awwa maaltu kan nu dawwalasa? Icci. Jawaala dallaalaa fuune yoo dhiifama nu godhaa. Ish oo dallaallee hafnu godhee yaaqee. Qoyme. Uummata taap taap godhaati Taap taap waan godhaa kee godhaa. guutaa defaa. Dhaggeeffadhaa Jarri Oromoo taap hundi taap keessan godhaa. sagalee. Qoy Hamzaan Mana dubbatin. taap taap godhaa sagalees goraabbadhaadha. Hamzaan dubbatin. Ayyee. Dubbii dubbii. Usus. Eessaa waliin yaadate koo itti jibaanuu wanni kun. Itti gallakki isaan daadante. Ana yamanii ijee jiru kun Itti gallakki isaan itti bani. Dhaggeeffadhaa Oromoo. Akka isaan itti jenne amma kareefu Obsi gaaniin bana. yalla. Bakka jettees xiyya keessa laaltanii Singal callisaa san akkasumatti. itti gallakki kareefu yeedaloodha hamma tana wal loloodha. Dhaggeeffadhaa. Caaluma jii haa cal jee muti godhadhu kunooti. Ayyee itti bani. Dura jirti kunoo leenci laal. Ayyee. Dubbii أنا irratti. حبشي أنا حبشي Irratti hin qaba. Achuma naa qabi. Ayyee. أنا إثيوبي Haa. Achuma naa qabi. Okay jara keenya bakka ana Ayyee. ana yamaniidhaa fi ana habashiin badhaasaa murteetti gallakkisa. Garaagarummaa immoo tokko jira. Tokko jira. Tokko hayyee Itoophiyaa fi Yemen tokko okay muraadii. garaagarummaan jirti. Jechi tokko. Ani eessatti Yaman jee boo. Lakki qoy. Qoy. Ani eessatti Yaman jee. Ati hin jenne ati an an. Bakka haduuba horii ayyaman hin jenne haa takkaa fi takka maali wayi Yaman Akkaataan jee. jecha keessanii bar tokko jenne qoy. Aboo ayyaman hin jenne wayi ajaa'ibni numa dhufe jarri maal ta'e kun. Ana jenneeti. Ana jee haa Yaman eessatti hin dubbadde duubaan. Wayi. Kunis gitaarri Jechoonni ana Yaman wal biyyi barbaadne. Hamza. Eh haa biyya adda addaati moo biyya adda Qoy addaati muraadii miti kutaa. Adda malee dubbachaa Muraadii kutaa deema. kamsa. Qoy qoy muraadii Mee kutaa biiftuu kamsa. obsa Biiftuu kutaa kamsa. Biiftuu obsa mee. Hamza naaf si walii gala kutaa kabira. Ayyee. Waan isa walii galu fedhu. Ayyee. Muuziqaan ka'umsa sagaleen duraa dhageeffannee heetii fi hasaa waliin fakkaatan bira kunnee jirra. Waliin fakkaatan bira kunne. Thank you. Immoo. Asiin booda maalirra wal lolla ni beektaa? Tokkoon tokkoon jechoota isin dubbattanii jalqabaa fi hanga xumuraa waan inni ibsuu danda'u fayyadamneeti irra gallakkisaa deemna. Way akkamiin afaan Oromoo yoo Yamanitti akkam taate jee wanni kun tokko jechuudha. Fakkeenyaaf fakkeenyaaf Aboo amma jarri ati maal afaan haasaa Oromoo kun? dubbanne laal Hamzaa yoo kutakka. Way jechuun eeha fakkeenyaaf afaan afaan Arabaa seef wanni hundi Araba tooma qaba wanni Akkas hin jenne Itoophiyaa. lakki Hamzaa. Hamzaa fakkeenyaaf ati ana Habashii Dabbaal siin jettee qaba gaa gurbaan bakka ana tanatti Yamanii laaqonni dura walii haa gallu. Asittiin si qabu deema. Bakka tanatti kamin na qabdee ji. Takka. Akkamiin namni tokko waan biyya adda addaa taalaabaan isii adda addaa afaan isii adda addaa sababaan afaan Arabaa qofa dubbadhe. Okay. Qofa dubbadheef Yamanii wajjii waliin na fidda dubbiiti. Yaman hin jenne ani afaan Arabaa international language addunyaati. Language addunyaatiin fayyadame. Ingilish illee fayyadameetiin jira. Kophattiin qaba kunoo Ingilish guutuu master godheetiin qaba. Viidiyoo kilippii gisee somanni beniin waraaba. Kana waraabuuf Ameerikaadhaa jechuudhaan Ameerikaaniyaan achi booda. Akkam Ati jechuudha. murattee? Waalaikum hundi keessanuu. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Obboleessi keenya nashiidaa mataa isaatiin if itti yaadee katabee tuni namichi bakka biraa jirti Hamzaan ifiif itti yaadee barreeffatee katabee waan kana. Wanni amma Okay. Tanaan Hamzaan amanaanis. ifiif itti yaadee waan tana barreeffatee yeedaloos itti baasee ifii isaatiif baase. Okay. Tanaan amananiis. Akka Itoophiyaatti namni na duraan Habashii jeen jiru yoo ni Hamza Hamza dhaqee booda dabbal dabbal na dhageeffa. Dura fi waa'ee maadhiifamu. Haa boodaan dubbadhaa jettoo ofa. Ayye jaalfadhu loota dura baga nagaan dhufte si kabajaa ammoo seera manaa osoo nu eegde das najja maaliif Dhiifama Murtee dhiifama murteessa jira. dabbaal. Yaa. Miira keessaan seenee bara. Miira keessaan seenee obboleessa keenya nashiidaa isaa qabamnaaniin loluu fi kiyyaa bara. Qabamaatiin nuti itti malee isatti naaf beekaa miti maal gootaa ati. Hayyee dabbaan isin iddoo seennu gizee tokko. Ee seenaa qoy osoo hin seenne dura gaa osoo hin seenne dura osoo hin seenne dura Hamza wajjin waa walii galla. Dura walii Hamza. galle akkanumatti. Hamza addeeffadhu jawala hanke rakkoon qabu dhaabbi nashiidaa fudhadha. As deebi. Hayyee kun Hamza deebi'ee. Hamza ati manzumaa tana eega baaftee torbaan lama hin caalle. Hayyee. Hayyee. Tayyamanii immoo si dura waggaa 4 as gubbaa jirti. YouTube Kan bar boo waa Yamanii nan naqu ajeeroo ayya wayii warra Yamanii isa gurbaan kun maaluma ta'e abboleessu. Abu'aan Itoophiyaa. Itoophiyaa keessaa naa fi diinatti na dorgomsiise kan hin amana. Ni Naa fudha deebisa. koppiraayitis. Anaa gajjee dhiifama nama gaafata. Itoophiyaa as gaddee bimee ogu takka Itoophiyaa seenime. YouTube Itoophiyaa seenime. Gaaffii fixadheetti naa deebisa goota kayya. YouTube Itoophiyaa seeni haati. Nama seera qabsiisan. Waan hin jeeqota kana hubadhu haa. Hayyee maal jettame? Manzuumaan kun si dura waggaa 4 as gubbaa jira. Aboo YouTube Itoophiyaa seeni yoo jiraate siif hin qaxxaama akkana gajjee. Kayyamanii jalatti hin baanaan. Warra Yamanii adeeroo Itoophiyaa nuti Ati miileen ati dhibba soddoma Itoophiyaadha. nuti addunyaa Ati tanarra Yaman irra Itoophiyaadha. uummata Gaaffii guddaa. xiyyaa fixadhu haa guutakka. Nuti nama Yaman amma 88 koloniifatee bara. Nuti bara uummata guddaa. Yamanii maaliin godhan? Gaaffii xiyyaa fixadhu. Boo gurbaan maaluma haasaa kun? Gaaffii xiyyaa fixadhu. Hayyee fixadhu. Manzuumaan kun sin dura waggaa 4 as gubbaa jira. Ati eegatti Aboo ani hin beeku hin jiru Awoon Itoophiyaa keessatti hin jiru hin jiru hin jiru sin jechuun jira hayyeetti hoo. Manzuumichi. Deebisaa ni qabdaami deebisaa ni qabdaami. Awoo Ni qaba ni qaba ni qaba deebisaa ni Jaalfadhi qaba. lotti meeqa? Haasa jiru. Hamzaa Habashii. Dhageeffadhu qoy qoy badhaasa qoy. Hamzaa Habashii manzuumaan kun si dura waggaa 4 as gubbaa jira kan kee torban takka atimma akka sagalees yeedaloos walaloos manzuumicha takkaa sagalemicha kana gurra keetii rabbi sin dhageessinne kakatta. Okay na dhageeffadhaa gaa gaafiin si deebisan mee. Ayye. Gurbaa wanni jee na gaafate waa'ee biyya Yaman irraa na gaafate dabbaal. Quba qabaadha biyya Yaman irraa na gaafate. Ani ammoo wanniin isiniin jechu jiru yoon Itoophiyaa uummata miliyoona 130 ha baandiraa guddittii qabu tana keessa wanni kun na dura dalagamtee jiraatte. YouTube Habashaa gubbaa jiraatte Itoophiyaa gubbaa jiraatte. Anaas seera koppiraayitiitiin gajjee adamee fi adabamee fi abbaa isa sanillee dhaqee dhiifama gaafataa. Uummata miliyoona 130f anaan waan kana kireet godhee irra gaffide isinillee ragaadha. Waan kana alaa takkallee hin qeebalu waan biyya biraa annan naqu biyya biraa irraa hin beeku. Afaan international Arabii haasa'uuf warra Yaman naan hin jechuu hin dandeessu. Warra Suudii naan jechuu hin dandeessu. Kunoo kan Ingiliishiitiin maastar godhee Waan lafaa kana qaba. dhagee fi hin dhageenye qofa naa kakadhu Hamza yoo dhiira taate. Aboo ani Itoophiyaa keessatti takkaa dhagee beeku adeeroo kiyya waan inni dalage tana namni dura dalage hin Kan jiru Yamanii wallaahi kana billaahi. dhageesse moo agarte moo nagarre? Wallaahi wabillaahi waan ani dalage tana Itoophiyaa keessa namni dura dalage hin Ayye, jiru. okay, keeti ayye, keeti Eh, ayye. Okay, eh, Hamzaa Sheekh hin jiru Jaabir maal Itoophiyaa keessa. Qoy qoy, Hamzaa Sheekh Jaabir wajjin maal wal gootan ati? Hamzaa Sheekh Jaabirii wajjin leenca dulloome ani leenca dardaraa dheetiin miidiyaa irraa lafa darbee kararraa maysee mootii kingii fi kaa'e. Uummataan nakkaa'e beeyta. Inninis sanuma dhidhiitata amma abiyyi fakkeenya fodhu. Fannoon gadi hin teessu, shaneen gadi hin teessu, TPLF gadi hin teessu. Si galtee aanguma irraa buufna inni numa dheetuma lafa darba. Akkas jechuudha. Ani amma kingiidha dheetuma lafa darba haa dhidhiitatu rakkoon qabu waan fedhe kara fedhe haa deemu. Okay, jaalfatanii wal Moohamuudha. dubbata. Ani ragaa biraatiin fedha jaalfatanii Moohamu. wal dubbata dubbachuu Yaa rakkisa. Hamzaa keenya ani amma asirratti dhugaa Ayyee. dubbachuuf kireetiivii kunummaanuu sii galee bakka inni Yamanii jeessan ati ana Yamanii dhagoote viidiyoonis waladda waa hedduu waladda garuutu yadaloo fi waa adda addaa wal jalaa fudhatanii ittiin dalaguun duraanis waanuma jiraati sii galee kanumaafuu galatoomii siin jechuu qabna malee waan kana si jajjabeessuu qabna malee ansi cinaan jiraan jaa asirratti. An sanumaa Dhiifama bar dabbaan. falmaatiin jira bar anaaf fide uummata Itoophiyaa jechuutti hin jira bar Okay, galatoomii. asumaanuu injiinar namni jiru kun yaadaan qaba jee reefu harka qabne injiinar beet yaada heera kannadhu. Hayyee injinar ittoo fayyee. Pilaajarizimii seera jedhamu jira. Hin Na dhaga'amu. obsaa ragaa viidiyoo tokkoon isinii kan guutaa akkasuma ni eeggadha. Guutaa injinar fixadhu mee hayyee. Itti aantee goota dabbalaa. Thank you. Laali seera copyrightii qofa osoo hin taane as international plagiarismii seera jedhamutu jira. As international jedhee maxxanfata. It is no matter. Amma maaltu jira seete? Namni Hamzaa as dhufee waan sani Eenyudha dhiifama injinar yeroo yaadaloo takka tiyya ragaa tokkoon kan naa fayyadamtee guutaa. jiru Naa obsitaa injinar ka isa kasasu hin jiru. Ka Injinar isa kasasu hin jiru. Injinar yeroo takka Fixadha dabbaal. Qoy san dura Dabbaal Dabbaal dhiira dhiiraa takkuma faatti na dubbii qabanii fichisiisi. obsimee haasa'u. Takka na fichisiisi. Ayyee fixadhu okay. Waan fedhallee jawaa jiru dhis. Dabbaal kiyya xiqquma xiqquma na dhaggeeffadhu. One minute, two, one minute bakka daqiiqaa tokko. Addunyaa kanarra pooyemiin tokko gizee qophooytu, walaloo gizee barreessite, yadaloo gizee jijjiirtu, yadaloo suni bakka irraa fiddu qabda. Dabbaal na dhaggeeffadhu qalbiin. Yadaloo bakka. Okay, shabakaan isaa gabee jira. Muut nan godhinaa kaa daqiiqaa tokkoon dubbadha. Yoo modeetara nama takkitti muutii gootan wallaalummaa abadan. Ayyee. Abadan. Nama Waan takkitti waan muutii hin godhinaa. Ishi. Ayyee. Maaltu jira seete namni hundinuu walaloo ifii barreeffata. Yaadaloo natural sound irraa fudhata. Fakkeenya sagalee simbirroo, sagalee namaa, maateeriyaalii waliin dha'uun, sibiila waliin dha'ee sagalee uumuun yaadaloo fudhata. No matter achi dhaqee yoo yaadaloo jara sanii fudhate wanti amma asitti firaagmentiin dhufee rakkoo uumu hin jiru. Seerri koopiraayitiidhaa kun waan ni jiru namtichi yadaloo namtichaa fudhate yoo feemasummaa nama sanii ka fudhatuu deemu ta'e it is not only copyrighted plagiarism. Muut nan Injinar godhina naayyamtaa please muut sitti nan sirrii godhina barbaada guutaa. daqiiqaa takkaan hayyee Injiinar mee kana haya waan haaree Meetii deemee guutaa takka walii jala yaada qabna. naa siin jechuun naa qabe guutaa. Okay, jara keenya isin hundi warri as jirtan sagalee takkaan isin banaa hanga dhumaatti waliin dhaggeeffanna. Hamza mutii biraa isin dura si gaafadha. Hamza ati islaamaa mi? Eh Quraana qaraatee? maal jechuu? Qaraatee diin islaamaa? Hayyi qaroomaleen nama qabee akka iyyisiisaan. Yaa nati hafas quraani? Namni hin beekne ogummaa akkam nama iyyisiisa. Yaadi Okay, haadha osoo nan okay, gaafannee wayi. okay. Yeroo takka hundi keessan na wajjin fiduu sana dhaalaa. Ayyee. Hamza quraanni kee jajjaba dhiifama naa godhi gizee qaraatu si dhagee quraanni jajjaba. Injinar hedduun qara'ee bara. Takkaa lamaa miti. المجاهدين الله أكبر Bara ma cabsuu fi والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين فضل الله المجاهدين فضل الله المجاهدين الله أكبر bara ma cabsuu fi laal cabsuu fi dogoggoruun wal dhaba. فدل الله المجاهدين لا يستوي القاعدين من المؤمنين خير أولي غير أولي الضرر غير أولي الضرر والمهاجدون الله أكبر والمجاهدون والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم فضل الله Bar shawwadamtu jirta dabbaal keenya. Kanuma si deddeebisaa si shawwatu jira bara waan haaraa miti. إن الذين Gidee توفاهم duraatu dhageessiste bara. الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا في قالوا في قالوا Moo quraana hin beekne gaa dabbaal akkam qabu. Kanuma Hamza hin dubbatin Hamza hin dubbatin dhiifama. Hayyee hayyee hayyee. أنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم الله أكبر Garuu quraana filaa qoosaa godhachuu baatte irra si wayyaa dabbaal. حبشي اسألوا أبي وجدي أنا Okay Hamza na dhageessa. Quraana qoosaa godhachuu baatte kuni viidiyoodha. Gaaddiddu malee anaa miti. Ani orjinaalli sirrumatti hin qare. Ammas No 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 Hamza gaafa na si gaafadhu. Dilaa miti. Dilaa miti wanti. Okay mee ayatuma kana naa qaree guuta gara deebi. No hin qablinka waliin dhiifnu wallahi billahi tallahi. Kunoo abu mootumti si dhaga'u jira. Ayata kana naa qaree guuta gara deebi. Dhaggeeffadhu eessi maayyee guuta. Ayyee. Ati quraana ni beektaa? Bakkuma tana deebi naa qaree. Ati quraana ni beektaa? Laa ilaaha illallah Muhammadur Rasulullah uummanni nu taajjaba rabbii jii bakka tana naa qaree sirreessi. Laa ni beektaa dura naa deebi. Eenyuun beeka. Ni beektaa ayyee banadhu bakka san suuraa san banadhu ayyee bakka An kitaabni na bira hin jiru atumaan banii naa qaree. Ani na bira hin jiru bani haa. Sammuu keessa qaree iyya qareetti. Hin qoblinka sammuu keessaa bani qaree. An banadhee sin qaree haalaalee wayi sammuu keessaa qaree. Okay amma deebi qaree guuta qayya. Kitaabni na bira hin jiru haa ati maan banne ayi. An na bira hin jiru tiyyaafuu ati sammuu irraa qaree hin jebaran. Mee ayata san nuu bani hin jee yoo yoo. Hamza anaas si gaafatu jiraame? Na bira hin jiru barsi deebisa ayyee quraanii na bira hin jiru an sammuu Dhiifama keessaa naa godhi duraanuu ati qaraani. qaree sammuu keessaa. Salaamu alaikum obboleeyyan. Lakki duraanuu banadhee sin qaree bara. Jaalfadii loo kan dubbattu garuu rabba shingaa Qoy bakka qoy qoy Wallahi wallahi jaalfadii reefu ashoofuun Dhiis ture. ni qaba dhiis. No no. Naa qaba dhiis. Wallahi reefu ashoofuun ture. Ayyee. Dabbal dhagaye. Na dhagaye na dhagaye na dhagaye Hamza. Dabbal dhagaye fadhu oggolaa Hamza jaalfadii keenya. loo dhaabbadhu. Ani banadhee sin qaruu jiraami wayin sammuu irraa qaree reefu hayi. Bara Kanaaf kana. yaadee waan akkanaa na gaafatte. Hamza. Hamza Hamza Habibi. Hamza guuta kana dhaggeeffadhu. Eeg kana baraatu dogongora amantee kana dura akka dogongortee namni inni sirriitti dalage amantee mi dogongora dogongora amma garuu ni Waan sirreessa. hin kennuufi Qoy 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 jaalfadii jaalfadii loo dhaabbadhu. waan akkannaafi. Jaalfadii loo dhaabbadhu oggolaa akka laalli Hayi. kiyya shaadhiis hin yaaddamin. Na beektaa bar namni nama danda'u hin jiru Oromoo keessa dhiisati. Mo'aa akkami mo'aa nama Oromoo mootuu dhugaa agartuutu ba. Oofseeti. Dhugaa Dirqumaan agartuu itti nama dhiibee Oromoo fudhachiisee bar ati naan dhiibtu naaf jara kana bara akka waan hin tolfadhetti hin lakkaa'ani. Too'isii kiyyaa barisi. Too'isii jechuun ni beektaa dabbalati. Obboleeyyan kee akka dallaa nuti tuffii jaama Hamza Hamza nama kabaji wallah. Dhageeffadhaa dhagee dabbal dhagee dabbal an sammuraa hin qaree laalaa hin qaree. Afaan irra naa deebisi. Afaan irra naa deebisi dafi. Quraana kana. Qoy guuta kaayye. Uummataaf waa deebisa. Quraana kana. Qoy uummataaf waa deebisa qoy haa. Qoy uummataaf waa deebina. Abbo Moos galchuu dhigatti abboonni ni jaallanna. Yoo inni hin seenne ni harkifna garuu inni seenuu hin barbaanne akkasitti hubadha. Hayyana dhaggeeffadhu. Na dhageeffadhu dabbal. Irraan deebisaa qoy. Yookiin jaal haasa'e mee guuta akka jaal haasa'e. Ayyee Hamza gaaffii obboleeyyan deebii girana fakkaata dhiifama naa godhi. Ogguta akka dabbaal Duuba na dhageeffachuutti hin jirtu jaalaa dubbatu haa. dabbaal ogguta akka ogguta akka isin lachuutu habibi laal zanaa inni wajjii haasofna adawwii hedduu Akkasi qabna akkasi nama hedduun nu qofla loluun hin barbaachisu. wal dhageeffachaa wajjii haasofna Hamzaa kiyya ammoo ati wanni inni siimu habibi waan agartee mi dogongortees dogongora jiiti qalbii takkaa wajji fudhadhu amma ati kana naa godhi inni yoo gisee waan takka si gaafate ati kana godhi waan kana bakka akkanaatii fi odoo hin taane nuti dhiiraami akka dhiiraan loojii keenya haasofnu sii gala. Okay bareeda jaal Allaan gaafitte wal bareedu wal an faama. jeemo hin jenne dubbii tana isummaan tunuu editingiin tunuu tarra deddeebitee an oggusumaa sirreessee qara'ee dabaree kuni gaaddidduun hin sirraa ogaa oggu takka dogoggorte numa qaba maayee toma ta'a viidiyoon hin sirratu bar hanga qiyaamatti. Dabbal Jaalfadii yaali. guuta kanaaf isa waliin dhiisa hayyee. Hamza salaamu alaikum. Na dhageeffadhu dura. Hamza salaamu alaikum. Aboo dhahii lafa darbi salaamtaa dhageeffadhu. Hamza salaamu alaikum. Aboo dhahii lafa darbiin siin jee waan siin jee ni dhageessa. Hamza Ibrahim salaamu alaikum. Dabbal irraa finnu. Way Sirraa Noo fudhachuu badhaasa boo noo badhaasa boqsiisi haya si jalaa dirqii ayyee boqsiin na tumi. Salaama alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boqsiin na tumiin jaboo ofirraa nu boqsumaa yoo Yaa fudhatu. Hamzaan iyya suwaabaa jalaa deebisi salaamtaa isaa. boo suwaaba fedhu suwaaba Awwa hin jaal qabdu. Fadiloo gool gaata kan Salawaata zeero buusi Hamza Hamza Hin salawaata qabdu way buusi. salawaata jee assalaamu alaikum naan jecha jiraan fedhu. Salli Assalaamu ala nabi. alaikum. Ati amma Salli salawaata ala nabi buusi. Hamza. Allahumma salli Hamza ala Muhammad salli niin buusa laal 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 dhiira laal akkatti waan nama Hamza gaara. Salli ala Hamza nabi. assalaamu alaikum. Aboo gurbaa yaaboo narraa lola qabdaati. Hamza Ibrahim obboleessa kiyya kan Islaamaa salaamu alaikum. Aboo lola narraa qabdaa Awwa gurbaa. alaikum salaam ji Hamza maal Awwa taate salaamtaa obboleessa narraa qabdu suwaabaa. obboleessa kiyya. Jechuun lola narraa ni qabdaati lola Lola dhuunfaa. sirraa hin qabu salaama alaikum. Nuti yoo Yoo lola deebinu dhuunfaa narraa hin qabaanne salaamtaa teessiif hin deebisa. Salaamtaan dubbii xiyyaa naafaan hin qabu Sirraa hin fedhini qabu sirraa dhaggeeffadhu. hin qabu lolaati obboleessa Bakka kiyya ana si dhaggeeffadhu jaalladha. haa dubbii maan afaan hin Salaama qabu feete alaikum ayyee. salaamtaan. Salaama alaikum. Salaamtaan dubbii afaan hin qabu feeta hin ta'u ree. Hamza salaama alaikum. Sefarti Dura qabu. dubbii xiyya dhagee. Dabbaal qabamee jira mana jalaa miliquu deema bara qabamee jira bara amma qabdee jirti dubbiin qabdee jirti. Nama salaamtaa jalaa qabu hin deemu. Dura Ati nama du'aa akka inni sodaatu kanaatu Hamza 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 Ibrahim danda'a. Hamza aboo si sodaa miti bar narraa baasiin siin jeene dubbiin afaan hin Amma qabu si kanaatu jirta. Hamza Shee Jaabir danda'a. Bar salaamtaatu tutti hin jiru dubbii xiyya Salaama afaan hin qabu alaikum. jirtu. Salaamtu mana deebisi mee si dhiira. Way ajaa'ib dubbii xiyya maan afaan hin qabu feetaati. Salaama alaikum. Laal namni tokko gisee salaamtaa si deebisa si dhageeffata bar. Wanni Ayee. si wanni Salaama si alaikum. deebisutti wanni si deebisutti jiruuf bar dubbachuun fedhaadha malee jibbanna salaamtaatii miti. Salaam alaikum waalaikum salaam jennaan bar suma dhageeffachuu si Ayyee dubbachuu dubbadhu deema. Hamza. Oguda Egaa qabee achi sillachuu booda na gaafadhu. Hamza Ayyee addunuu qabi jaal Fadiloo. Hamzaas dabbaal assalaamu alaikum obboleeyyan salli ala nabi Waalaikum salaam. sillachuu. Waalaikum Hamzaa salaam. fi Hamza wallaahi nuti akka obboleeyyan keetis si jaaran. Akkanatti Ayyee. alaate heddummeeffatta beektaa nama hedduu muufata gizee ati akkana gootu waan akkana Alumaa waan fedhaa akkana. mi Na heddummeeffachuu dhagaye na tana naa dhagaye. barbaada. Gizee Anaa xalaanni barbaada. heddummaate obboleessoo waa Ah. hedduudhaan miidhamta obboleessoo namni namaa wajji jiraata. Boo Si galee namni si hawaasa miidhuu hin isaatii danda'u laal. wajji jiraata. لا ولو كان لال اجتمعوك على أن يضروك jinnii fi insiin alama kana addunyaa gubbaa jirtu si fayyaduu hin danda'an. Yoo karaa Ammallee sirrii irra si jiraatte miidhuu hin qaba. danda'an. Waa Karaan balleessaa ani irra jiru beekaamis ati yeroo qiyya maal taate isaa Yoo karaa sirrii irra jiraatte bara ati amma nama zallamu Gurraa jirta bara deegduu amma. seeni please. Gurra Gurraa keenyaaf deegduu nu seeni. zallamte. Waliin dhiisaa galfaduu lofisa. Obsa Galfaduu obsa. jalqabarratti isa deeggaree Ayyee. isuma ofirraa haa muruu itti naa dhiisaa isin. Goolii Noo deema. baraan deeggaruu jechuu miti obboleessa kiyya gisee duraatis si galee nashiidaan naa taate tan nashiidaa rakkoo irraan qabu. Ammoo wanni amma asirraa haasa'u jiru ta walii galuu irratti. Maaliif Bar jennaan salaamtaa addunyaa si kana deebisee bar jaal na gaafatte si deebise moo hin deebise? obsee nama hedduutu kana Eh? koppii walirraa godha habashummaan sirba asteer awwaqee fuutee habashaan agarteemi Eh? sirba asteer awwaqee wallaahi anaa isin garsiisaa saniin rasuulaa fi maal faarsiti nama tokkichaa irra duule nagarre si galee ka Akkas. sirba asteer awwaqee Kun bar keenya personally garuu irra jibbanna irraa duuluu qaban qabna malee waan obsi biraatiin amma na hin dhagaye beekamu. Hamza ati ammas deeggaruu kiyyaam kana giseen jiru namni kanaa hedduu jira jechuu fedheesi Okay. si galee ammoo Hamzaa keenya ani ammoo wanni inni aan siin jechuu fedhu wallaahi dandeettii hedduu qabdaa konfidensii qabdaa akhlaaqa sirraa yeroo akhlaaqa keetti daadhu nam tokko sin danda'u hogguu san saayibarii itti fufi Salaamtaa si waan deebise ta'eef moo si hin deebisne dafii naa naa deebisi. deebifte akka ajaa'ibaatti. Xiyyaa kana wanni inni jiruuf salaamtaa takka gizee laal akka seera hawaasawatti gizee nama jalaa qabde dubbii isaa dhageeffata isaatu haasawa. Annaa afaan qabu jira miti tanaafin afaan qabu jira malee jibbannaa miti bara ati bakka an argu hin argine barate. Amma si galtee dubbiin Aayaa fitattee jaal maamila. si galtee Naa galte. Eegaltee fitattee. taniifi yooniifi hayyee haa haftu dubbiin teessan jettan jalaa hin qabu. Ammoo dubbiin Hayyee. hin dhorku jira inni kun. Sin dhorku waan. Kunoo uummanni kun guutuu Eegaa magaalaa duuba horee irratti hayi. Jaalfadiloo. Eegaa na dubbii fitadhe salaamtaan hanjii akkaan si jalaan deebisne na laali. Hamzaa kiyya bara yeroo takka mena dhaggeeffatu kaa walii agallu obboleessa. Jaalfadiloo nama nu gidduu jira haaddanuu qabu kan maanta kanatti. Ta duraa Hayyee. wanni itti walitti dhufne anaa mana baratee taa'u jiru dhufti akkaan sarkettiin gaaffii sirraa qabaa kootu jeesii fidina fakkaata. Akkasimi gaaffii sirraa qaba gaafaan sin jee waa si gaafachuu barbaadeeti yoo dandeessee dhiira taate gaaffii nan si gaafadhe naa deebisuu irraan kaa'ate. Gaafii ta'e edda fixanne kaatana shiidaatiin wal qabattu Fixanne walis gana si moo'e gana lafa si gana darbeessi gana gangalachee gana quraana ija namaa keessaa bakka duratti qoiga aboon Hamza irraa ka'e jette harka kanatti haya unoo jaal Hamza daanyaa ta'e oggisa sirraa na obboleessa kaase. kiyya. Hamza bara dubbiin humna hin taatu. Ganaa bakka Jowaar Mohaammed arrabsuun sooma nan furuu jedhu hunda nuuf fidda ragaa wajjin. Jowaar Mohaammed arrabsuun sooma nan furuu bakka jedhu hunda ganaa nuuf fidda. Hin furu Fiidiyoo eh. tantee takka takka na dhaggeeffadhu tokko takka yeroo tokko laa Hayyee. dhaggeeffannu. Fiidiyoo tantee takka takkaan hin gassii baasa. Gabbaasi. Hayyee. Ammoo dubbiin afaan afaan ittiin qabin. Wanni Hayyee. siin jechuun jiru. Gaafiin ansi gaafachuu qofa naa Adilleen deebisi. cinaan dubbatin. Isin Qoy biif tokko lachuu takka. seera Dura hin Wal bal'aa haasoo dhaggeeffadhu jiraa dubbii. mina afaan qabuun qabuudha kan inni siin jedhu. Okay na dhaggeeffadhu. Quraana bakka Hamzaa Sheekh Jaabir dogoggora kan kee muree keessaa baase san jalqaba irraa kaasee hanga dhumaatti naa qaree. Qaraa Hayyee ta'uu san siifin qara'aa bar wayin si dide. Hayyee. Wayin si dide san. Bar san isin dinne naabanii huji sin jee bara kitaabni na bira hin jiru yookiin kitaaba niin fida kayatiin Okay. fida achi manicha anu jira it's okay no Hayyee. problem. Hayyee. Na dhageeffadhu. Viidiyoon namni hundinuu ni beeka. Imaamni Haafizul Quraan juuza ayata 600,000 jecha 600,000 sammuu keessaa qabuu ni dogoggora osoo nama salaachisu irra deebi'ee kaaba. Dubbii dogoggora duraa san gizee viidiyoo waraabame dogoggorri sun viidiyoo irratti hin sirratu. Viidiyoon sun numa waraabamte yoo poostii godhaa oolte viidiyoo san dogoggoruma santu poostii ta'a malee viidiyoon hin sirrattu. Kaniin an siin jechu jiru. An sirreessee qara'ee bira kutee kan gartee Hamzaa Shajjaabir irra deddeebisee fitinaa isiniin godhu jiru kuni viidiyoodha. Isiin sun yoomiyyuu hin sirrattu hanga guyyaa qiyaamatti ani ammoo sun gaaddiddu waan ta'eef orjinaalli sirreessee qara'een siin jee bara. Ayyee, okay, kanaa godhu kutak fayyaa ta'e. Ayyee. Ani sii sirreessee qara'uun dhaga'uu barbaadaati bakkuma san sirreesse naa qara'e. Dabbaal kiyya dogongoruu isaa himate bar. Dogongora Dogongora irra fudhadhee deebi'eetiin baran. sirreessee jeemaan rakkoo qabatu Yaa, amma obboleessa. Wa'ee